Televisioniin Finfinneen Integrated Broadcast jedhamu kan aksiyoona qonnaan bultoota Finfinneettiin hundaa'ee eebbifamuun tamsaasa eegale. Caalaa Baraka dabalata qaba. Uummanni Oromoo aadaa, seenaa, afaanii fi dinagdee isaa akka barbaadetti dagaaga. Tokko miidiyaadha. Rakkoo kana furuuf qonnaan bultoota Finfinnee fi naannawa ishee jiraatan irratti fuulleffachuun kan hojjetu televizyiniin Finfinnee Integrated Broadcast FIB jedhamu tamsaasa eegalee jira. Televizyiniin kun qonnaan bultoota Finfinnee 150 fi abbootii aksiyoona biroo waliin hundaa'e kan jedhan walitti qabaan boordii FIB obbo Lammii Taayyee. Miidiyaan kun miidiyaalee Oromoo dabalataa ta'ee isin tajaajilaa jedhan. Miidiyaan FIB har'a eebbisaa jirru kun miidiyaa nama dhuunfaa kamiyyuu akka hin taane miidiyaa hunda keessanii ta'uu hubattanii kaayyoo hundeeffama miidiyaa kanaa milkeessuuf sochii miseensonni boordii FIB gaazexeessitootaaf hojjettoonni FIB taasisan beekumsaaf qabeenya keessaniin akka tumsitan isiniin jecha. Waldaan aksiyoona Integrated Trade Finfinnee qonnaan bultoota lafa isaanii irraa buqqaan deebisanii aksiyoonaan ijaaruun miidiyaa haarawaa hundeesse dabalatee piroojektiilee gurguddoo shan qabatee hojjetaa jiraachuus obbo Lammiin ibsaniiru. Qonnaan bultoonni qabiyyee isaanii irraa buqqa'uun rakkoo hawaasummaa hamaaf saaxilamaa turanii fi jiran 150 of keessatti hammachuun waldaa hundeeffame yoo ta'u piroojektii 6 kunneen piroojektii mana jireenyaa, iddoo oolmaa dargaggoof daa'immanii, mana barumsaa, hospitaala, hoteelaaf tuurizimii, gabaa muduraaf kuduraa, ispoortii, miidiyaa, qonna magaalaaf kan biroo irratti bobba'uuf hojii eegaluu isaa kan dandeessisu haal dure hundaa xumuree jira. Daayirektarri miidiyaa FIB Injiinar Anbassaa Jimaa qabsoo uummanni Oromoo taasiseen miidiyaaleen Oromoo heddummaataa dhufu eeruun qaawwaa miidiyaaleen biroo hin dhaqqabne dhaqqabuun seeraa fi naamusa ogummaa miidiyaa kabajuun hojjetaa jedhan. Heeraa fi seera biyyattii olaantummaa kabajnee naamusa keessummaa bitamnee dantaa uummata keenyaa amanamnee kan hojjennu ta'uu asumaan waadaa galuu barbaadu. Miidiyaaleen Oromoo babal'achuun sammuu uummata Oromoo gama hundaan dammaqsuuf ga'ee guddaa qabas jedhan hirmaattonni sirna eebbichaa. Uummata keenya kaleessa cunqurfamaa ture, kaleessa xiyyeeffannoodhaan akka inni hojii namaleeffanne irratti hojjetamaa ture, akka inni hojii amaleeffatu, akka inni magaalaa jiraachuu baru, akka inni gamoo keessa jiraachuu, gamoo jaarrachuu baru, akka inni immoo hojii qonnaa keessaa ba'ees immoo hojii daldalaatti galee akka inni dammaquuf miidiyaa gochuudhaaf dhaabbate jedhee kanan fudhadha. Miidiyaa kana adda kan hin godhu jechuudha. Namni miidiyaa qabu nama afaan qabu, nama ija qabu, nama gurra qabu jechuudha. Baay'een itti gammada. Bakka kanatti Oromoon dhaabbatee, sirbee, taphatee, tokko ta'ee asitti ijaarame fuulduraafis ta'ee har'aafis ta'ee abdii itti godhatee lafa kanarratti calqabaaf lafa keenyarratti. Waaq tokko argachuudhaaf baay'ee itti gammadna. FIB'n sa'aatii 24 sagantaalee fi odeeffannoo tamsaasas jedhame. Kooratiyaa naannoo ni booyatiyaa, kooratiyaa kanoolee booyatiyaa.